Rabbi duuba shooraa nuti taa'u jirru tana gartee shooraa milkii nu haa godhu. Aboo gartee qaraatii teenya ta faayidaa qabdu nu haa godhu. Mee du'aa'ii teenya obboleeyyan keenya Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi, nama keenya ka biyyaan baa keessa rakkatu jiru nu dirmadhu. Yaa Rabbi, nama keenya ka hidhaa keessaa cinqamaa jiru nu dirmadhu. Yaa Rabbi, ijoollee teenya hidhaa nu baase. Yaa Rahman Raahimiin, yaa Rahman Raahimiin, yaa kana biyyallaa Yuusuf hidhaadhaa baase, yaa ka Muusaa gartee qarqii jalaa baase, yaa ka Muusaa qarqii jalaa baase, yaa ka Muusaa qarqii jalaa baase, yaa kana biyyallaa Yuunus garaa qurxummiitii baase, yaa kana biyyallaa Yuunus garaa qurxummiitii baase, yaa Rabbi nuuf baase. Laa ilaaha illaa anta, subhaanaka innaa kunnaa min الظالمين، subhaanaka innaa kunnaa min الظالمين. Yaa Rabbi, duuba gartee wallaahi meediyaa kanarraa laallee garaa if dadhabaa jirra. Yaa Rahmaanii gartee isaanit dhiyaatu, yaa kanurra isaan yaadu nuu baase. Yaa Rabbi, nuu baase. Aboo, nama keenya warra biyya gartee adda addaa keessa jireenya kana je'ee duuba osoo deemu, jireenya kanaaf je'ee osoo rakkatee barbaada jireenya kana fooyyaa'insaa deemu, cinqiin isaan qabde, hidhaan isaan mudatte, aboo bakka jiranii Rabbi nu haa eegu. Yaa Rabbi, nuuf hiiki. Yaa abbaa furmaataa nu hiiki. Yaa ka namaaf dirmatu, yaa ka nama dhiyaatu, yaa ka isaanittillee dhiyaatu, yaa ka gartee nuttillee dhiyaatu, yaa ka waa hundaan gartee dirmachuun isaa nama bira jirtu, yaa Rabbi, ammuma gammachuu nu garsiisa. Aboo, Rabbi hidhaa nuuf haa baasu. Ka hidhame hidhee keessaa nu haa baasu, ka hidhuu barbaadan jalaa nu haa baasu, ka karaa jiru nagayaan nu haa geessu. Aboo, ka ganaa achi deemna je'ee yaadaa qabu immoo rakkoo biyya sanitti ummata keenya oofaa jirtu, yaa jara keenya, Rabbi nurraa haa godhu. Aboo, biyyuma teenya san keessattuu akka namaa Rabbi nu haa godhu, akka namaa Rabbi nu haa godhu, ee bakka nutti haa godhu, biyya teenya Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, nuuf dirmadhu. Yaa nu Rabbi, nu dirmadhu. Yaa Rabbi, nu awwaadhu. Yaa Rabbi, nu awwaadhu. Yaa Rabbi, beelaan dhuman. Yaa Rabbi, dheebuun dhuman. Yaa Rabbi, owwaan dhuman. Yaa Rabbi, rakkoo keessa jiran. Yaa Rabbi, haadha ilmaanii jira. Yaa Rabbi, abbaa ilmaanii jira. Ka jireenya kiyyaan fooyyeessa je'ee bee, ka ilmaan kiyyaan rakkoorraa baasa je'ee bee, ka hawaasa kiyyaan gartee gara jeehee bee, yaa Rabbi, nama gaggaarii fi gartee abbootii masaakinaa cufaa hidhaa san keessa jira. Yaa Rahmaan, yaa Rabbi, hidhaa nuu baase. Yaa Rabbi, hidhaa nuu baase. Gabrummaa tana jalaa nu baase. Gabrummaa tana jalaa nu baase. Aboo, Rabbi, ka kana carraa keenya ta'u Rabbi nurra haa jijjiiru. Yaa Rabbi, nu jijjiirii, nurraa jijjiire. Obboleeyyan keenya warra gartee biyya adda addaa keessaa hiree eeggataa jirullee, aboo Rabbi, hiree nu haa ta'u. Yaa Rabbi, hiree nuu tahee. Yaa Rabbi, fiizaa kee nuu godhee. Yaa Rabbi, hiree tee nuu godhee. Yaa Rabbi, hiree tee tan gubanne qa fiizaa kee kan banne qa, yaa Rabbi, nuu godhee. Ha gargaarsa dhabee gargaarsa nu haa ta'u. Ha rakkootu qabu rakkoo nu haa baasu. Ha dhibamee jiru nu haa fayyisu. Ha fiizaan jalaa bade nu haa tolchu. Ha duraa dheerate nu haa gabaabsu. Aboo, gartee hunda ilma namaa ka gammachuudhaan Rabbii isaa fuula duniyaatti illee gartee guyyaa qiyaamaa san xiqqaatu osoo hin taane darajaa ol fuudhamte Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, warra akkasii nu godhe. Teessoo barakaa nu haa godhu. Du'aayii qeebaltii nu haa godhu. Halkan milkii nu haa godhu. Duniyaa akhiraa Rabbi nu haa qabu. Duniyaa akhiraa Rabbi ol nu haa fuudhu. Yaa Rabbi, aamiin. Yaa Rabbi, aamiin. Yaa Rabbi, aamiin. Yaa Rabbi, du'aa yeroo nu dhaammateefis qeebale. Aboo, nutillee warra biyya ambaa keessa jirra. Yaa Rabbi, duuba gartee ciciisurra gartee shorroqu wayyanneetuma, yaa Rabbi, warra tattaafatee keessaa ba'u nu godhe. Awwa, gabrummaa biyyaa nu baate tana Rabbi nurra haa qabu. Beela biyyaa nu ariitu tana Rabbi nurra haa qabu. Biyya teenya ta quufaa nu haa godhu. Ta nagayaa Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, aamiin. Diinii diinaggeen nu faahi. Dunyaa akhiran nu milkeeysi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. آمين آمين يا ربي، آمين يا ربي، آمين يا ربي. غفور فدو intala gaarii heeruma feetu abbaa gaarii, yaa Rabbi, غفور فدو intala gaarii, mana gaarii, ollaa gaarii, yaabbii gaarii, yaa Rabbi, yaabbii gaarii, yaa Rabbi, rizqii gaarii, yaa Rabbi, itti nuu qabi. Yaa Rabbi, ka du'e rahmata, ka jiru umrii dheerina, ka beelawe quufa gaarii, ka dhubame fayyaa gaarii, ka hojjetuu mindaa gaarii, ka daldaluu tirfii gaarii, ka baratuu qabxii gaarii, xiqqaa keenyaa guddina gaarii, guddataa keenyaaf kabajaa gaarii, yaa Rabbi, nuuf taasise. Yaa Rabbi, aamiin. Gadii miti, yaa Rabbi, olin nuu muri. Oo teessan oluma, asinni keessan gaduma. Yaa Rabbi, ol nu fuudhe, gad nun deebisin. Yaa Rabbi, aamiin. Diinii diinaggeenillee qa duniyaa akhirattillee qa Rabbi isin haa faayu. Abboo, gartee soomana kanallee Rabbi nu haa. laaffisu. Soomana kanallee nu haa laaffisu. Rabbi nuuf haa laaffisu. Wallaahi gartee dilii amata guutuu namarraa haqa jedhani Rabbi nurraa haa haqu. Yaa Rabbi nurraa haqi. Yaa Rabbi nurraa haqi. Yaa Rabbi nurraa haqi. Nuufillee laaffisi. Nuun laaffisinii. Nuuf laaffisi. Nuun cabsinii. Nu jajjabeessi. Nuun kasaarinii. Nu milkeessi. Nu malaakinii. Najaa nu baasi. Fi duniyaa wal aakhira. Darajaa ol nuu fuudhi. Yaa Rahman Raahimiin. Wa yaa Rabbul Masaakiin. Wa yaa man yajiibul muddarra. Izaa da'aahu. Wa yakshifu suu'a. A ilaahun ma'a Allah. Laa ilaaha lanaa. Illaa siwaaka. Sa'alnaaka yaa Allah. Kamaa amartanaa. Istajib du'aa'anaa. Kamaa wa'adtanaa. Yaa Rahman Raahimiin. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. Ani nan dagadhetti isinii haa godhu. Ani nan dagadhetti isinii haa godhu. Ee warra amata dhufullee guyyaa akka har'aa kana nagiyaa walitti deebi'u nu haa godhu. Kabaranaa kabara hedduu nu haa godhu. Warra duniyaa karaa milkii isin haa godhu. Ee isinillee zurriyyaa teessan ta fuulduraatillee Rabbi isinii haa tolchu. Nuufii zurriyyaa teenyallee Rabbi nu haa tolchu. Nuufii gartee zurriyyaa nama nuti jaalannu zurriyyaa aalii maatii teenyaa gartee hunda Rabbi nu haa tolchu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Karaa nuti itti aanu carqii Rabbi nu haa godhu. Karaa du'aa Rabbichi isinirraa haa fageessu. Yaa Rabbi karaa du'aa nurraa fageessi. Ka rizqii nuu dhiyeeyse. Ka ilmii nuu dhiyeeyse. Hulaa ilmii isinii haa banu. Ka diinii diinaggee isinii haa banu. Ka milkii isinii haa banu. Hulaa dhibee isinirraa haa cufu. Ka dhukkubaa isinirraa haa cufu. Ta fitinaa isinirraa haa cufu. Ta waa dhabaa isinirraa haa cufu. Ta dhukkubaa isinirraa haa cufu. Yaa Rabbi aamiin. Warra biyyaa bahee. Ka hiree barbaadu. Bara dhufu sa'a akkanaa. Warra faawundeeshinii diinga dhaabu. Faawundeeshinii masaakinaa dhaabu. Rabbi nu haa godhu. Ka ganaa biyyaa bahuu fadhullee. Rabbi yaada haa guutuuf. Ka rakkoo bahummoo. Rakkoo isaa achumaa haa furu. Ka gabrummaa bahummoo. Bilisummaan nu haa furu. Ka rizqii bahemmoo. Rizqii gurguddoon nuuf haa galchu. Yaa Rabbi aamiin. Nullee yaa Rabbi nu qeebali. Saahibban keenyaa qeebali. Obboleeyyan keenya warra biyya adda addaa keessa jiran hunda Rabbi nu haa qeebalu. Aboo warra gartee biyya adda addaa biyyoottan Afrikaa, Eeshiyaa adda addaa gartee Awurooppanii fi gartee ardii tana hundarra jiran aboo Rabbi nu haa milkeessu. Warra amata meeqa gartee caphee hiree osoo eeggatuu dhabee osoo eeggatuu kufee osoo tattaafatuu taa'ee qalbiin isaa cabxe hunda aboo warra qalbii Rabbi nu haa jiisu. Aboo qalbii isaanii Rabbi nu haa jiisu. Aboo ka sodaate waan sodaate jalaa nu haa baasu. Ka rakkate rakkoo keessaa nu haa baasu. Ka dhibame dhibee jalaa nu haa baasu. Ka du'ee rahmata nu haa godhu. Ka jiruu Rabbi ol nu haa fuudhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rahman Raahimiin. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. Yaa Rahmaan. Yaa Rahiim. Yaa Hayyu. Wa yaa Qayyuum. Yaa Samiicu. Yaa Qariibu. Yaa Hayyu. Wa yaa Qayyuum. Yaa Rahman Raahimiin. Yaa Rahman Raahimiin. Yaa Rahman Raahimiin. Aamiin aamiin. Salaamun alal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.